Keessummaan diiqaan gahu odee baashiraa. Atilee yaada loloo riqicha qajeelte kaa. Areef riqicha jaarree galaana kamaa ta'u. Keessummaan diiqaan gahu. Sheerii godha. Hmm? Atilee yaa keessummaa dhabuu qajeelte kaa. Lolaaf golloon kan abbaa keessummaan diiqaan gahu odee baashiraan qaba kan diree keessaa dhahu du'ee tan bada malee keessummaan diiqaan gahu utuu abbaa koo dhahu utuu abbaa koo dhahu. Dubbiin kun icciituma odaan guyyaan daraaru ormi gateettii sobaa gadaamee baasee nyaaru. Biilee roon sarbinee rafaaf doorii dhaqabu. Ijoollee teenya tan mana hidhaa jiranii fi obboleessa keenya Mubaarik Musammaa quba namatti qaba. Karaa harkaan dhaabanii booddeen ishee nama gubaa nama haaloon baafanne nama lammii falmanne etu daraan qabdu quba nama dhukkuba kun. Siinaa madaa nama naa yaa namicha fira koo yaa namicha fira koo yaa diimaa diinaaf dibbee tulluu sitti ni dhumoo Lammii si jiru wayyaa. Afaan namaan dubbatta akka tamboo biigaayya. Utuu sawwaachan qabdu badduu barbaachan qabdu koo lammii keessi wayya. Haaluu lammii keessi wayya. Shamarran Oromoo kiyya. Irra mach, irra mach. Albafa jedhee yoo mafee naannoodha jedhee yoo marafe. Dheeratus karaa na nambisu gorrafe garaan na raffisu diina kee irraa horrisu. Akkamiin lammiitti callisu Ah! soorataan kan booree qabu. Ijoollee biyya Arabaa warqii kiyya ani maali? Yoo bareede dhimmisa hantuuta lubbuudhaa jirtu qofatu jira liqimsa inni haqa keenya liqimsa dandeenyu hundeen buqqifna Dadhabduu Nasraa itti finna. diina buqqisuu Hunduma qabnaa sabe. Hin boo'inaa yeroo roorroo kana hin boo'inaa wallaahi rakkoo hunda irra dabarraa ni baana keessaa maali? Dhiisaa imimmaan tokko arguun barbaadu ani. Garaan dhiiraa daggalaa garaa keessanii danda'a. Dadaallee ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuudhe ilmaan Oromoo akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii bakka jirtanitti salantaan Oromummaa fi tan obbolummaa bakka jirtanitti isin haa geessu isiniin jechaa. Baga nagayaan dhuftanii seenaa gara agartuu kiyyaatti. Ani akkuma beektan obboleettii teessan Nasraa Oromoo Gursum yookaan agartuu yookaan Nasraa Gursumii egaa obboleeyyan keenya kan mana hidhaa jiruu fi Shamarran Oromoo akkasumas obboleessa keenya Mubaarik Musammaa irratti ani yaada qabadhee dhufee kun yaada kooti, ilaalcha kooti. Ilaalchi kun tarii nama hundaaf ni ta'a, ni fudhatama jeetiin itti amana. Egaa Oromoo, akkuma beektanii haqa dubbachuun sadaqaadha. Dhugaa namaallee hedduu dhoysuun gaarii miti. Garuu rooroo yoo daangaa dabartes callisanii filaaluun gaarii miti. Egaa akkamitti akka aadaa Oromootii fi akka nama haqa isaa falmatu, akka nama dhugaa namaan dhoosine tokkotti dubbachuuf hin deema. Ani Nasraan tanuma dur beeytanii. Egaa Oromoo, akkas walii gallaa miti. Dhaamsi guddaan kiyya ijoollee mana hidhaa irratti waan hin dubbachuu qabutu jira. Inni lammaffaa dhimma Mubaarik irratti waan hin dubbachuu qabutu jira. Dhimma kana dubbachuuf ammoo share godhaa, please share godhaa, wal biraan gaggeeyaa, mee xiqqashoo nama naa fidaa. Baay'ee baay'ee tokko baay'ee tokko waan nama gubuu jira, waan namallee xiqqoo miira keessa nama galchuutu jira waan ta'eefi. Share godhaa Oromoo, share godhaa. Laali, waan takka sirriitti hubadhaa, waan takka sirriitti dubbadhaa. Namni kuni yeroo 100 waa sii godhee, yeroo tokko akka ati hin dandamannetti si dire, yeroo 100 haa waa sii kannu, yeroo 100 isaa si gargaaru, yeroo tokko yoo si dire, akka maletti yoo si dire, beeki, namichi sun gaafa waa sii kannuu fi gaafa waa si gargaaru humnatee ilaallachuu jira, ejjennootee ilaallachuu jira, ilaalcha kee ilaallachuu jira. Beekadhu, ija si kaayyachuu jira, booda si darbuudhaaf karoora baafachaa jira. Sirriitti bakka kana hubadha. Maaliin jechuu barbaada? Maaliin jechuu barbaada Oromoo? Takkaffaa, ijoolleen Oromoo mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa jirtan, tana dhaabbadheetiin jaa, boonee bareedee gajjabeesseetiin jaa. Mubaarik Musammaa irra dawwaltanii hiccitii takka itti hin himatinaa amma booda. Liqimsaa fudhadhaa, anaa isinin jee. Ilmaan Oromoo mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa jirtan, Mubaarik irra dawwaltanii, feetan rakkootti jiraadha. Feetan bal'ootti jiraadha. Dawwaltanii waan takka itti hin himatina. Ani akka Nasraa Gursumitti jibbaa Mubaarik Musammaa qabaachuufi miti. Balaaleeffannaa isaa qabaachuufi miti. Oromoo, dhaggeeffadhaa, waan takkaan isin hima. Ijoolleen teenya shamarran Oromoo, isinis feetan biyya feetan jiraadha. Feetan Beirut jiraadha. Feetan Kuwait jiraadha. Feetan Qatar jiraadha. Feetan Dubaay jiraadha. Biyya Arabaa Suudii feetan jiraadha. Feetanis Yaman jiraadha. Feetan Masrii keessa jiraadha. Bakka feetan jiraattanii dawwaltanii Mubaarakitti hiccitii keessan akka hin himanne amma booda adaraa Oromummaa fi adaraa obbolummaatiiniin isin qabe. Oromoo, dhaggeeffadha. Maaliifii fi Mubaarik yeroo dubbatu fira keenya fakkaata yeroo tokko tokko. Deemee turee turee dhufee akka diina keenyaatti deebi'ee nu dira. Dhaggeeffadhaa Oromoo. Ani waan takkaan fakkeenya isinii kaasa. Amma naa fi Mubaarik kabajaa walii qabna. Waliin turre, kaleellee wajjin turre, biyya takka keessa waliin turre. Ani jibbaa Mubaarik irra dhaabbadhee dubbachaa hin jiru. Ilaalcha kanaa fi jecha kana wanni sirriitti uummanni Oromoo naa hubachuu qabu, kan inni gaffageessee dubbachuu barbaadu, jibbaa Mubaarik qabaadheetii miti. Waanuma namni ifii nama ifiitii dhaamuun dhaamaa jira. An dhugaa jirtu hin dubbadha. Naa fi Mubaarik hiriyyaadha. Biyya takka dhalanne, sabaa sablummaa walitti, sabaa fi sablammummaa walitti qabna malee lammummaa walitti hin qabnu, tana boonee bareedeetiin jaa. Mubaarikii fi nuti sabaaf sablummaa biyya takka keessatti waliin jiraachuu walitti qabna malee lammummaa walitti hin qabnu. Obbolummaa walitti hin qabnu. An dhugaa jirtuun dubbadha. Obbolummaa fi saba tokko ta'uu fi sabaaf sablammummaa walitti qabaachuun dachii fi samiidha. Akkasi sirriitti hubadhaa Oromoo. Dhugaa jirtu walii himuun sadaqaadha. Safuu miti. Qaanyii miti. Jibbaa miti. Sabaa sablummaan nu jidduu jiranuu fi Mubaarik Musammaadha. Shanyummaan nu jidduu hin jirtu. Kan inni sagalee tahaa jiru akka lammii Itoophiyaatti yoo sagalee tahe, lammii Itoophiyummaa isaa ta'uudhaaf haa ta'u. Already Itoophiyaan biyya tiyya je'ee jira. Biyya isaa tahuu hin morminuuni. Garuu balaaleeffannaan Nasraa Gursum qabdu gaffageessitee sirriitti boontee bareechitee dubbachuu qabdu. Ajandaa ilmaan Oromoo godhatee Mubaarik Musammaa gabbahee amma booda akkan dubbanne mataa ol qabadheetiin itti dhaamuu barbaada tanaan. Hiree mataa keenya nuti ilmaan Oromootiin muree murteeffachuu qaba nuti. Nuti kan wareegamu jirruuf, kan lolu jirruuf, kan diina taanee biyya Itoophiyaa keessatti haga ammaa sabaa sablammii Itoophiyaa keessa jiruun diina taanee biyya Itoophiyaa keessa kan ajjeefamu, kan du'u, kan baqatu, kan hidhamu, kan saamamu, kan gubatu wanni irratti taaneef ilmaan Oromoodha. Hiree mataa keenyaa ofii keenyaaf murree murreeffachuu murree murteeffachuu irratti kan hundaa'ee fi kana boonnee bareechinee gaffageessinee dubbanna. Isinii galee? Waan kana ta'eef nuti akka yeroo akka Oromootti yoo ilmi Oromoo tokko waa balleesse nuti gorfata. Nuti ajandaa godhatee irratti duuluu qaba. Nutiitu yoo balleesse hidhachuu qaba. Nutiitu yoo ajjeese gumaa isaa kafalachuu qaba. Nama keenya, nama Oromoo, Oromootu ajandaa godhatee ajandaa isaa oowwisee, dubbisee, guddisee, bareechee irraa dubbachuu qaba malee, eega diinummaan tun keessa jiraatte, Mubaarik Musammaa, amma booda dhimma Oromoo keessa harka fudhadhu, bareechee tolcheetin sin jaa. Shamarran Oromoo xiqqeessuun social media irratti baatee Oromoo akka sabaa xiqqeessuu keeti. Jibbaa Oromoo qabdu garsiisuu kan keeti. Shamarran Oromoo goota dhalti. Dhaggeeffadhu, shamarran sittiin hima. Hayyuu dhalti. Gowwaa dhalti. Nama biyya bulchu dhalti. Ka biyya sana akkasi garagalchee fonqolchu, akka Jaalmarroo, ka akka Jawaar Mahammad, ka akka Baqqalaa Garbaa, ka akka Hamzaa Booranaa, ka akka Qeerroo Shamsaddiin Xahaa ta dhaltu shamarran Oromooti. Ati arra dhala ilmaan Oromoodha. Shamarran Oromoo Suudi Arabiyaa keessatti ilmaan Oromoo heerumanii irraa dhalanillee akka biyya Itoophiyaa fokkottuu sanitti hin galle dura dhaabbannaa gootee jirta. Sirritti kana if amani, fudhadhu, liqimsi. Naan sin jee, Nasraa Gursumiin sin jee, ana hiriyyaa tante ta si wajji nyaatte, si wajji dhuydee, si beeytutu sin jee, liqimsi. Dhala Oromoo, hora Oromoo xiqqeessuu irratti xiyyeeffatte, Mubaarik, sirritti fudhadhu. Shamarran Oromoo kumaatamaani warri dhiira Oromoo heerumee biyya alaa yookaan biyya Arabaa keessatti irraa dhalee, ilmoo karaa halaalitti dhalee irraa qabu kumaatama yookaan dhibbaatamaan lakkaawaa, quba qabaadhu. Ati dhala shamarran Oromoo dhalan irratti jibbaa labsite. Jibbaa labsite. Akka shamarran Oromoo yeroo dhalan Itoophiyaatti hin galchine jettee kan labsite, Baangaaliif hin deemtu. Hindiidhaaf hin deemtu. Akka shamarran Oromoo Hindii heerumanii ilmarraan dhalle ni beeyta. Akka shamarran Oromoo Baangaalii heerumanii ilmarraan dhalle ni beeyta. Share godhaa, share godhaa Oromoo. Wallaahi billaahi ni beeyta. Nuti shamarran Oromoo ifiin boonna. Iftaanee jiraanna. Eenyummaa keenyaan boonna. Shamarran Oromoo sadaqaa dhufanitti isin kadhatan, Mubaarik. Amma booda waa'ee dhiira Oromoo fi waa'ee shamarran Oromoo ani sitti himeetiin jira. Lammummaa walitti hin qabnu siin hin jenne. Sabummaa walitti hin qabnu siin jedhe. Sabaaf sablummaa walitti qabna. Saba walitti hin qabnu. Dhiigni keenya adda. Aadaan keenya adda. Hoonni keenya adda. Sirritti if beeyta. Amma booda dhiira Oromoo irratti sin xiyyeeffatin. Dhalaa Oromoo irratti. Jaarsa keeti. Narraa gachuuf. Sorry. Sorry. Yeah, okay. Okay. Thank you. Dhiira Oromoo irrattis hin xiyyeeffatin. Ajandaa gaaf tokko takkarra, lamarra, sadiirra si obsine laal. Takkarra, lamarra, sadiirra si obsine. Ajandaan Oromoon qabu xiqqaaf xiqqaa guddiftee akka uummanni keenya wal jibbu, akka uummanni keenya jibbaa irratti dalagu, akka uummanni keenya maqaa wal balleessuuf waan baay'ee daleedee jirta. Quba qabaadhu, Mubaarik Musammaa. Ragaan fiidiyoolee hedduu si jala jirutu ragaa baha. Si obsine, si obsine, si obsine. Arra Nasraa Gursu wanni gabbahee dubbadheef ajandaa Abiyyi Ahmad gabbahee social media irratti dubbate. Inni already warri ilmoo dhale akka ilmoon Itoophiyaatti hin galle hin jenne Abiyyiin. An Abiyyiin deeggaru na beekta. Haasawa isaarraa akkaan dhaggeeffadhetti warri biyya Suudii keessa jiran irra guddaan warra jibbaa mootummaa qabu. Irra guddaan warra jibbaa mootummaa qabu, warra paartii mootummaa hin deeggarreef akkas jee malee Abiyyoot Itoophiyaa miti jee gaffageessee hin farramne, sirrii quba qabaadhu. Wanti Abiyyoot hin galchu lammii kana jeef irra guddaan namaa nan deeggaruu, jibbaa kiyya qabanii, yoon biyya kana fidees na rabbashuun oolan waan jedhu irratti sodaa irratti xiyyeeffatee akkas jee malee heerumanii sanyii guddisanii sanyii heddummeessanii hin galchuun jenne. Ilaalcha keetiin laalte. Ilaalchi san dadhabaa. Ilaalchi san ilaalcha injifataa miti. Ilaalcha kufaadha. Mubaarik, an dhugaan sitti hima. Waa meeqa sirra kunnee jirra. Ani yoon ani sobe Yoon cubbuu sirra kaa'e jechuu, yoon maqaa kan kee balleessuudhaaf jee, an si dura taa'een si dubbachuu jira. Dirree baheen si dubbachuu jira. Giltsii baheen si dubbachuu jira. Osoon hin dhoonsin, osoon mataa gadi hin qabin, osoon hin sodaatin, boonee bareedee jechuu. Maaliif fiidiyoo keetu jira. Fiidiyoon kee jechuun kan ati ilmaan Oromootti ajandaa bakka hin qabne, ajandaa xiqqaa guddistee akka nama makiinaa baanziilatti naqatee miilaa fi harkaan oofu jirutti oofaa turte, fiidiyoo gara bakka meeqaatti galchitee jirtu santu jira. Sirriitti dhaggeeffadhu. Already dhaggeeffachuu dandeessa fiidiyoo tana. Ani jibbaa keefii miti. Jibbaa ati balaaleffannaa ilmaan Oromootiif qabdu irratti hin dubbadheen. Mubaarik, gaafa Hacceen faan du'an, gaafa Jawaar faan hidhaa jiran, nuti dhiiga booyaa turre. Nuti maaliif ati mootummaan deeggartu jennee si balaaleffannee, ati mootummaa deeggartaa nu cinaan dhaabbattu jee ilmaan Oromoo si balaaleffatanii, ilmaan Oromootiin si guddise yaa Mubaarik. Isaantu beekamtii sii kanne, si hordofan, si jaalatan, si kabajan, share si godhan, post si godhan, comment si barreessan, sagalee keenya siin jaan, jabaa keenya siin jaan, darajaa guddaa si godhanii siin dhaadatan. Ilmaan Oromoo akkana kabajaan isaan namaa qaban kan daangaa dabre, jaalalli isaan namaa qaban kan daangaa dabre. Akka ijoollee Oromoo social media fayyadamaniitiin olitti silaalti ijoolleen Oromoo ni beekta. Ati har'a dhuftee shamarran Oromoo Hindii fi Baangaal irraa ilmoo dhalanii Itoophiyaa galchuu jiranii, mootummaan haqa isaati. Anuu duraan dhaabbadha jechuun kan kee maal jechuudha? Maal jechuudha, Mubaarik? Maal jechuudha mee? Maal jechuudha mee? Har'a dukkana tana keessatti, gadadoo tana keessatti, yeroo mootummaan ilmaan namaa kan 100,000 lakkaa'amu ol itti qoosaa jiru kanatti, ati dantaa dhuunfaa teetii waan xiqqoo takka laaltee akkamin sagalee akkanaa gabbaatee saqaccaanuta? Akkamin sagalee akkanaa dubbattee Oromoo garaa balleessita? Akkamin sagalee akkanaa dubbattee shamarran Oromoo xiqqeessita? Already shamarran Oromootii miti. Oromoo xiqqeessite jeetiin fudhadhaan akka ilaalcha kootti Oromoo salphifte ati. Shamarran Baangaalii Hindii irraa dhalanii Itoophiyaatti hin galanii, mootummaan dhuga baanaanuu duraan dhaabbadha jechuun kan kee ani akka kiyyaatti dhala Oromoo irraa jibbaa qabduu fi balaaleffannaa qabdu. Shamarran Oromoo kuni silaa hin jiraanne Oromoon lafarra hin jirtuu beekadhu. Kan sanyii baay'isu nuuf Oromoodha. Kan gowwaa nuu dhalu Oromoodha. Kan hayyuu nuu dhaltu intala Oromooti. Kan goota nuu dhaltu intala Oromooti. Shamarran Oromootu kun Oromoo guutuu tuyte. Dhiirti kophaasi jiraattee bu'aan qabdu. Shamarran kophaasi jiraatanii bu'aan qabdan. Dhala Oromoo xiqqeessite. Har'a ilmoon intalti Oromoo takka biyya ambaa keessatti dhalte yookaan biyya Arabaa dhalte Itoophiyaatti akka hin galle ati jettee mataa keetii qopheeffattee itti karoorfattee kagabbaafattee social media irra dubbatte kuni ilaalcha keeti. Namichi Abiyyiin ilaalcha isaa sitti himuu yoo sii gale, yoo bifa siyaasaatiin gallaalte ta'e, sodaan inni qabu galchuu hin dadhabne, maallaqa hin dhabne, humna hin dhabne Abiyyoot. Wanni warra Suudi Arabiyaa keessa jiru galchuu dideef paartii hedduu wal keessa jira, paartii nan deeggarre tan nan feene jechuudhaaf ummata irra taa'utti jira. Wanni inni irra gabbahee ani Itoophiyaa ta'uu isaaniitiin shakkii qaba wanni inni jedhuuf akka uummanni rifatu, akka uummanni if booda deebu, akka uummanni isaaf harka kennu, akka uummanni isaaf suduudu, akka uummanni nuti mootummaa keenya si jaalannaa, nuti Itoophiyaa lammii Itoophiyaati jedhanii fi akkas je ilaalchi isaatillee ilaalcha du'aa dadhabaa dandeettii takka hin qabne. Kuni ilaalcha siyaasaati. Ati ilaalcha ati qopheeffatte ilaalcha dhuunfaa mataa keetii fi karoorfattee qopheeffatte. An dhugaan siima jibbaa kee hin qabu, arraas siin kabaja. Ammaa siin akkana siin jee achiin dhufee si dubbisuu hin danda'ani. Si nin danda'a. Dhugaa walitti himuu waan sadaqaa taateef. Dhugaa walii himuu waan haqa ta'eef. Shamarran Oromoo jettee ajandaa dheengadda siif booda haa ta'u. Kan ijoollee dhiiraas gaafa kaan alaal ijoollee teenya meeqa akka wal ajjeesanillee dubbatte. Waa meeqa waliif fiddee. Waa meeqa. Garuu dhimmi san dhimma hedduu wal xaxaa waan ta'eef siif hin oogifne. Hin dubbannees. Dhimma sanaafeti waliin beeyna. Nama ati qunnamte anis qunnameen jira. Bakka hundatti, biyyattis biyya alaa keessattis, ajandaan san ajandaa akka malee hamaa lubbuu namaa galaafatu ture. Ajandaa akka malee hamaa lubbuu namaa galaafatu ture. Sanirrattis xiyyeeffattee akka dhalli Oromoo wal aggaaccaatu, rakkoo walirra fiddu, ilmaan Oromoo jibbaa walii wal jibbanii duudaa garaa godhan sanirratti hojjette. Nuti aadaa Oromoo keessa kana hin qabnu. Aadaan Oromoo aadaa qabna, safuu qabna, hooda qabna waan ta'eef nuti akka namni addaa hin muramne, akka Akka namni walitti dhiyaatu, akka namni nagee fidu, akka namni walitti araaramutti hojjanna malee akka namni akka dhagaa wal dha'ee addaan cabee addaan baduutti miti. Kan irratti dalaguu qabdu. Yoo dhuguma taate tokko jaalattee tokko balaaleffattee hanga dhumaatti akka isaan wal balaaleffatanii biyyaa fi biyya wal barbaadan gootee eegas gara kee deebistee ilmaan Oromooti ana na ajjeesuu deema jettee waan meeqa uumte. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf, ummanni keenya sammuu keessan adda banadhaa, sirritti hubadhaa, sirritti addan baasaa, sirritti qoradhaa, sirritti firraa hubadhaa. Ana na ajjeesuuf deeman jettee ajandaa guddaa kara biraa deebisti. Kun eenyu? Ilmaan Oromooti. Kan shirarra xaxxu, kan maqaa balleessitu, kan lubbuu teetiin itti akkana na godhuu deeman jettees ijoolluma Oromooti. Kana hunda ni beekna. Garuu si tuffataan turre, si xiqqeessaan turre, si balaaleffataan turre, si kabajaa turre, si guddisuu jirra, ifis si qabu jirra. Osoo deemtu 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 mootummaan haqa isaatii dhuga baana, anuu ragaan baha, maal fiddettee Hikma afaan dhaabbattee akkasii mormiteenii muciyyoo xiqqeessitee tuffattee akka keetitti shamara Oromooti goonni kasis dura teessee gaafii si gaafattu sagalee saayilantii, sagalee laslaassaadhaan Hikmatee Nuuraa teessee si gaafattu san ati maal fidda jettee akkasitti muciyyoodhaan ee kunoo mootummaan akkas jee, kunoo maal fidda, ee mootummaan deeggare yoon sin jee maal fidda? Tuffii isiirraa qabduuf akkas jette mii? Kabajaa nu bira qabdi muciyyoon san. Nu biratti qaaliidha muciyyoon san. Mataa kana gubbaa nu teessi muciyyoon san. Ija teenya tana lamaani muciyyoon ati akkas jettuun sun. Akkamirraa laalta? Jecha kan kee caalaa waan ati isii maal fidda jetteen akkasitti invaayitii gaafattee isitti jababaaf santu garaa na gubee akkamirraa laalta? Shamarran bar kabaja qabani. Shamarran bar ulfinaan malaani. Shamarran bar darajaa argachuu qabani. Shamarran akkasitti ati tuffattee, shamarran Oromoo ati kopheen akkasitti irra deemtu san Oromoo biratti darajaaf kabajaa qaban. Dhiira Oromoo teenyaaf hin dhaamsa dhaamaan. Shamarran keenya ajandaa diinaa wajji godhattanii warri sooshaal miidiyaa kana fayyadamtan, please irraa dhaabbadha. Diinaa fi fira addaan laaladha. Shamarran keenya irratti jabaadhaa, jabeeffadhaa. Ijoo teenya, qaroo teenya, shamarran keenya ka biyya Arabaa, ka maskiida ijaaruu isaanii, ka miidiyaa guddisuu isaanii, ka rakkataa gargaaruu isaanii, ka warra isaanii bira dhaabbatu isaanii, kan nu boonsuu isaanii, ka sanyii Oromoo guddisuu isaanii, isaan malee hin bareennu, isaan malee hin tollu, isaanii mataa ol qabanna. Shamarran keessan irratti jabaadhaa. Ajandaa diinaan hordofinaa. Diinaaf karaa hin baninaa. Wal jabeeffadhaa. Walirratti lolaa. Wal gorfadhaa. Yoo hamtuu agartan gurubbii ijaaraa, gurubbii keessaan wal gorfadhaa. Gorubbii keessaan wal gorfadhaa. Yeroon ammaa yeroo xiiqiitti. Nuti akka Oromootti xiqqaachaa jirra. Akka Oromoo gaccabaa jirra. Diinni xiqqaan qabu dhalti intalti Oromoo dhaltu Itoophiyaa galuun taatu jechuun kan ilmaan Oromoo, kan ilmi Oromoo intala Oromoo irraa dhalalee ka Bangaalii fi Hindii godhanii jijjiiruu deeman sanyii keessan isin xiqqeessuuf akkasi karoorfatanii sirriitti adda hubadhaa. Galatooma, ani hanganumaan jechuudhaa dhufe. Guyyaa gaarii qabaadha. Walitti deebina, nageetti. I love you, shamarran Oromoo. Warri Suudi Arabiyaa hidhaa jirtan, ajandaa takka Mubaarak irra bilbiltaniin kanina. Ajandaa takka hin baasina. Lubbuun waa isinirraa ba'u jiraattu. Isinitti hime. Isinitti hime. Akka biyyatti hin galle keessaan isinirratti iccitii keessan hunda guuree isin godhaa jira. Sirri quba qabaadha. Gabbahee immoo deebi'ee ijoolleen keenya Itoophiyaan biyya nuu galuu qaban, bilsiqinnaan akkana jettee, takkitti Hasan Daabboo akkana jettee, takkitti Maarree akkana jettee jee kalee galgala dubbachaa jira. Kijiba. Ableen isaa asiinis wayi murti, asiinis wayi murti, asiinis wayi waraanti, asiinis qabannoo qabdi. Daqa. Annamaan sodaadha, Rabbiin sodaadha malee. Hin himinaa warri, wallahi ijoollee Suudi Arabiyaa bira hin gahaa sagalee tana. Hin himinaa, nama feetanitti himadhaa nama biraa. Nama biraatti himadha. Ani kabajaan qabaaf Mubaarik. Diinummaan nutti dhufe. Bakka. Mootummaan dhuga jee dura dhaabbannaan qaba akka shamarran Oromoodha. Indee. Nama baay'eedhaan invaayitiin ergachaa jirtanii, ani xiqqasho yeroon qabu, yeroo biraan invaayitii isin ergee si wajjin haasa'aa. Ulfaadhaa, galatooma. Warri invaayitii godhaa jirtan hedduu argaan jira. Anaatu yeroo xiqqoo qaba. Yeroo biraa waliin baanee peejii kanarratti akkasitti invaayitii isin godhee wajjin haasa'inna. Galatoomaa, guyyaa gaarii qabaadhaa. Hikmaa galcheetti, hikmaa ergadhu, mee siin galchaa. Okay, hikmaa ergadhu. Hikmaa, invaayitiin kee hin jiru. Hikmaa ergadhu. Hikmaan agarre. Hikmaan baatee jirtiin se'aa bakka yeroo biraatii walitti deebinaa yeroo gaarii qabaadha.